Kadu'aa eegan kadu'uun beekanii jedhan. Kadu'aaf eeganii kadu'uun beekanii jedhanii. Natsaannat Warqineen kun jechuudha armii ta'ee jira. Artistii guddaadha. Artistii kaa waan diraamaa isaatiin namni hedduun isa beekaa. EBS irratti illee taphaa gaafiif deebii kanarratti namni hedduun ka isa beekaa jechuudha. Innaa nama gaarii fi nama akka nama kolfisiisuu jedhee egaa uummanni isatti kalaa'ee isa beeku sirriitti irraa haasa'anii jechuudha. Har'a dammoo addunyaa kanarraa boqotee jira kaleessa jechuudha. Awwaalli isaa boornatti fakkaate EBS'n akkanatti gadda ofii ibsitee jirti jechuudha. Innaa akkami namni hin dhibamee hin du'a yookaan immoo du'aaf jirurra jira jedhee kan namni ganamaa galgal itti boo'ee du'aayii godhaniif jechuudha. Har'a gara biyya alaatiitti deemee yaalamuuf deemee jira. Nama kana hin beektan ka namni hin beekne hin jirtanii nama gaarii nama akka nama gargaaruu fi nama akka nama bira dhaabbatudha namni kun. Na haaluma kanaan ka isa gara biyya alaatiitti yaalii akka goosisu uummanni isaa isa bira dhaabbatte isa dhugaa dubbachuuf namni geezee jireenyarra jiraattee si bira akkasitti namni si bira dhaabbatee fayyaa keetti fakkatti cinqamu arguun hedduu nama gammachisa. Haa ta'u malee rabbiin isa fayyisee ilmoo isaatii fi maatii isaatii fi maatii Itoophiyaa hundaafuu rabbiin fayyaa guutuu kenneefi isa haa deebisu. Jedha asumaan jechuudha. Namni kun nama gaariidha. Kan namni gaariin ka dafee addunyaa kanarraa boqotaa maaliif jennaaniin wanta gaarii waan dalaguuf namni hedduun waan isa barbaaduuf namni hedduun waan isa barbaaduuf rabbiillee nama gaarii kana hin barbaadaa jechuudha. Saniifuu nama gaarii ufitti fudhata dafeetiniin maaliif dachiin tuni nama gaarii dafteetiniin gara rabbiititti ergitii jechuudha. Osoo waan onnaan jenne jechuudha. Saniifuu rabbiin isa kana rabbiin haa fayyisu. Fayyaa guutuudhaan maatii isaatiitti akka deebi'u abdii guddaan qabna. Haa ta'u namni amma natsaannat ka hin beektanii namni hunduun beeka armii ta'ee jira du'ee jira jedhanii namni hunduu irraa dubbataa jira. Nama kana ka namni diraamaadhaan isa wallaale hin jiru. Namni afaan Amaariffaa diraamaa laalu namni hedduun isa beekaa natsaannat jechuudha. Namni hunduu isa beekaa. EBS'n koloo haala kanaan gadda isaa ibsataa jiranii gadda isaa namni hundinuu ibsataa jiranii yaa rabbiin lafa isaa maal haa godhuuf jedhan biyyeen isaa haa guutu daadhiin maali haa ta'u jedhanii isa akkatti eebbisan kan beenu waan kiristaana ta'eef maatii isaatiif jajjabinna nama isa jaalatuuf hundaafuu jajjabinna hawwina rabbiin jajjabina hundaafuu haa kennu namni kadu'uun isaan oolu. Namni hunduu garma du'aa deema. Haa ta'u malee gaarii wanta gaarii gaafa dalagdee deemte namni hunduu gaarummaa kee haasaa malee badummaa kee hin haasa'u jechuudha. Saniifuu namni hunduu waan gaarii isaa haasaa jechuudha. Namni kun nama jabaadha nama akkasitti yaa gaafa duute namni hunduu maqaa kee nama waan gaariidhaan si kaasuun isa waan hin oolle garuu osoo addunyaarra jiraate gaarummaa isaa namni dhaga'u hin jiru. Wanta inni dalagee kana dalagee jira namni kun jedhanii nama yookaan isa galateeffatanii miti jechuudha. Garuu gaafa ati duuteetiin jette wanti hundi kee gaafa sanbaa jechuudha. Akka jechuun argitanii biyya hambaa keessatti garuu osoo ati duunii osoo ati du'iin osoo ati jirtu gaarummaa kee haasaanii gaarummaa kee agarsiisanii shillimaata hunda si qopheessuu danda'an. Biyya hambaatitti jechuudha. Garuu biyya keenyatti immoo rakkoon isaa maalinni gaafa ati duute ilaalaa biifti xiqqaa guddaan ol si qabee gad si qabee bakka wayi namni kun siin jaa maaliif ati dhageettu waan ta'eef jechuudha. Waan ati hin dhageenyeef namni hundi sirraa dhagaa sirraa akka hubatu barbaada namni hundi sirraa qaaqaa jechuudha. Kana jala rabbiin nama haa baasu. Dhugaa dubbachuuf namni gaariin inuma jiraataa kan jedhamu inuma jiraataa jechuudha. Rabbiin nama kanallee fayyisee rabbiin haa agarsiisu ka du'eefillee rabbiin maalinni ani muslima waan ta'eef rabbi jannata seensisu jechuu barbaadee ture garuu immoo akkas hin jedhamu waan ta'eef bakkuma
isaan itti barbaadan san jechuun daadhiin haa guutu jedhan sila daadhiin haa guutu lafti isaa maalii haa taatu I don't know bicha akkasii maatii isaatiif jajjabina haa kennuu fi isa dammoo bakka isaaf malu bakka rabbi kanatu siif malee kana si wayya gajje'een bakka gaarii bakka isa haa qubachiisu akkasii nama kanaaf immoo du'aayii godhaa fi rabbiin fayyisee biyya ofiitiitti biyya isaa nagaatitti akka deebi'u du'aayii godhaa fi nama akkana kan nama gaariidha dhugaa namni kun jechuudha dhugaa laphee nama cabsaa namni akkanatti dhibamee namni hundirraa boo'ee yaa rabbi namni hundi fayyisi nama kana fayyisi jedhee miskiinaa fi dureessillee hiyyeessaa fi ka qabullee ka hin qabnellee argitanii kan argitanii islaama kiristaana osoo hin jedhamin jechuudha wala amaara oromoo maarree osoo hin jedhin jechuudha tokkummaadhaan akkanatti mucaa kanaaf boo'anii jechuudha isa geggeessuun isaanii hedduu nama gammachiisa rabbiin fayyaa guutuu kennee fi biyya ofiitti haa deebi'u jedha itti aansuudhaan akkuma beekamu namni hunduu miidiyaa kanarratti irraa haasaa turani garuu tasatti du'ee maal ta'e tasatti du'uun isaa baay'ee nu gaddisiisee jira wanti inni ta'e maal akka ta'e hin beeknu jedhanii namoonni hedduun gaafii adda addaa gaafataa jiranii garuu akka waan cooma qabu akka waan onnee qabu akka waan argitanii waa hedduu ka haasaamu jechuudha artistiin tunillee badii dalagdee jirti YouTube sitirratti akka inni du'ee dafteetiniin zim jettee haasoftee akka nama birri barbaadu artistii kanatti dawwalte minaamin jaanii ka warri jarri ka ancaccaa jiranii isiniin ancaccayini isinii jenna ala kulliin haal jechuudha nama hundaafuu jajjabina isaaniif haa kennu artistii dhabuun isaanii hedduu nama gaddisiisaa Itoophiyaan artistii jabaa nama isaanu EBS'n artistii jabaa dhabuun isaanii nama gaddisiisaa ta'u malee yaa duuti naftu duuti kan rabbirraa waan taateef gaafa guyyaan dhufe namuu ima du'a sanifu maatii isaaniif obsa jajjabina isaaniif hawwinaa Natsaannet bakkuma jirutti ijoollee isaatii fi maatii isaatii fi firoottan isaa hundaafuu jajjabina rabbi haa kennuu fi Itoophiyaan ka isa jaalatu hundaafuu obsa rabbiin haa kennuu fi jajjabina akkasumatti isaaf haa kennu isa dammoo biyyeen isatti haa salphattu duuti kaa namarraa naftu waan ta'eef biyyeen sitti haa salphattu siin jenna